Maakiitu araa kiilootti mana bitee eebbe. Eenyu si hime mee ati duru miistira baaste? Achuma qabi ayyee. Dhageettanii, guys? Bakka achuma qabi, obboleessoo, birra deddeebiteen barreessiin. Hin barreessin, koppiin godhin. Wuy, mistira baasee. Maalittuu piroogiraamii gootarree bakka dhiisaa kun asittuu himani. Isin namni kun nama keessaa waamame na fakkaate. Garuu akkanatti sagantaa namaa balleessuun barbaachisaa miti, beete. Yoo beetellee callisteetuma kanan teettu. Inni akkasi Oromoon tun akka rakkoo qabda, wallaahi. Nam ችግር የለውም, gammachuu namaan balleessin akkasirratti comment. Tararraa dhagee soosan qofaa miti, ammallee isa dhagee ni beekaa. Gizee mataan nama dhukkubee jechuu nyaara kan kana wanti biimaa akkatti wanti takka hin jiru, talaaskitaa ta rifeensa gizee akkana እንደዚህ ተከፋ ከበና takka hin jirtu akka banatti cufu. እንደዚህ የሚደረገው Saniin nyaara kan kee wal qabsiista. Lameen gaafa siku haadha baateen akkas godhi isheen nyaarri isiirraa ka'ee kutee isiin ka sibiilaatiin goote kun kalaaskitaatiin kan namni godhu. Inni kanaaf siin jedhe, sabuu addaan baasuu fi qabda. Uummanni kun yoo na booda mataan dhaabbatu, yoo mataan kufuu siin jira jedha. Birri argaa jira jechaa jirta kinu anuyyuu qoya maganaa yoo na birraa ba'e mataan dhaabbatu jedha. እንዴት miira isaa dhaaluu barbaada. Wallaahi ደስ ይላል። በጣም. Qibaatiin kunu, qibaatiin dibattu kun jechuun በጣም itti wanti sammuun kee keessa siif seena si ga'e. Okay. Anchi maanni akkamitti laxxafatan kan? Maal? Good. Ee, girmaas. Qoy, maqaan Mubaarak Musammaatiin maa jaasa namni naa galaan jiru bar maaliif? Beene መጠየቅ እፈልጋለሁ። Mee gaafadhu uummata. Maaltu maqaa Mubaarak Musammaati, guys? Yoo waa jedhamu maqaa Mubaarak Musammaa jettan. شو صار؟ انت معنا احنا نعرف. Anchi muudii natti qabatanii? Maa? Muudii natti qabatan kan lukaanaan jedhanii maanyi kun? Munuu gaanuu maaragoo? Mee ol kaasi. ይኸው addaan hin bayu. መውጣት ነበረበት sigalee akka uffadhuuf jechuudha. Paamparsii daa'imaati isa kun. Enji makkifannaan. Ol qabi, ol qabi mee. Maal inni? Way, duba qirtsii lukaan qabu bar kun maal jechuu? ይኸው. Kanatti barustee waa bittee tuma miciyyoo gungutin geessu. Okay, irra dhaabadheeti. Irra dhaabadheeti. Qoy, akkam akka ta'e of guddisee si agarsiisa. Ara harki kiyya qoshaasaa na guddisime maki. Akkamitti si guddisame? Ani si guddisuu hin danda'u. Moderator-oota guddisa. Moderator kiyya asirra jirtan na guddisame takka. Qabadhee fiika. እንዴ አንቺ ግዴታ ሻሻ መሰ birrii meeqan bite, ግዴታ akka ka'u qaba kun. Maqaa maakii orrootiin jaan. Maqaa Mubaarak Musammaatiin jaa, guys. Ah, okay, ይከፈታል። ይኸው siin jedhe bara እንዴ ምንድን ነው jedhaa ይከፈታል kunoo baname. Kun reefu akkana na godhii siin jedha, reefu akkana godhiin siin jedhe. Ah, okay. ይኸው ተከፈተ። ከዛ luka kiyya as keessa galchaa jechuudha. ከዛም ካስ ያጠልቅበታለሁ ማለት ነው። መቼም luka ol qabii nu agarsiisinaan jettanii mi, guys? ከዛም ካልሲ ክፈል maqaa maakii ibsaatiin ተመቸኝ። Uummata kana bar. Maqaa Faaxumaatiin gatta'ame. Maqaan isaa maal inni? Just fit mask-iidha. Garuu guys, ኧረ በእናታችሁ እኔ ልንገራችሁ አንዴ ማኪ አየሻ my skin so glow አየችሁ ፊቴ አላበራባችሁም? ኧረ guys, wanna kana screenshot godhaa. Kana screenshot godhadha. Suuraa godhiif, story irratti post godhiif. Ayyee guys, takka andee andee yoo na gaafatuu barbaadanillee Itoophiyaa galchuun Itoophiyaan ergu asumatti sijjamar immoo dhaggeeffadha. Marketii barbaadan yoo argattan argattani, yoon argatin garuu wanna kana bitadha, lakkoofsa kiyya kana. ከዛም በኋላ ከ ija jala intini maaskii ija jala isa kana yoo argattan viitaaminii qabaa, brightening godhaa ija Asirraa keessa. Suuqii banattee maan gurgurre qoy? Ishaaral. Eh, haa, wallahi irratti akkasi bar jechuun akkatti jechuun maqaa isaas ni beektaa, waan ta'e ni beektaa jechuun just akkas maan goone akkasii wayyu. Ukkoodhaa jiran akkas wayyaa guys. Eh, haa, mana madaam keessaa maal goota? Bakka ሰው እኮ የሆነ ነገር bikkatti yoo waan takka talentii wahii qabaate, beekamtii takka yoo namni jechuun nama si nama sirraa bituu fi sirraa itti gurgurtu yoo jiraate akkas godhe. Ee jedhaa jiran, hayyee, bakka akkas taanaan ishi makkosheeti. Eeyyeen banadhu. Hayyee, akkas taanaan guys, akka supportii. Sir wallahi sirraa ni bitan, maal taate ati akkas godhe. Ara bittaayyuu miti, ani kanaan dura kun ijoolleedhaaf asuma taa'ee birrima isaaniitiin ihee ahun amma dalagaa kiyyaa miti, tokkoffaa mana madaamii dalagaa kun dalagaa kiyyaa miti, garuu mootu wanna beeku ijoollee ergaa fi jira beetaasi. Summa wallaahi laazim namittiin takka Mana madaam caala bar kanarratti hojjettaa bar. Silaa hojjedhee bargit uummatallee, at least uummatallee wanna uummanni amma kanaan dura Waraqaa ni fayyadamaa qabdaa? Yaa, waraqaa hin qabaa, licensii illee baasuu hin danda'a. Garuu mootu jechuudha namni keenya waan rakkasaa baratte beeta. Ani dammoo sila fi taaqaalla. Wanti suuqii banatu dadhabe birrillee dhabee yookiin mootuu akkamitti akka hojjetamu wallaalee minaamni miti. Namni keenya waan rakkasaa barate. Waan rakkasaa fedhu lubbuu namni amma akkuma ati waan qaqqaalii bitattee dibattutti ka dibatullee numa jira, si galee. Amma warri waan rakkasaa bitu kuni warra waan fuulaa sirriitti hin barannedha, bakka bakka fuulli kee waan qabu normaluma jaanneetuma laaluu faa warra bitan, warra garuu gudaatii faa akkatti miidhaa qaban just bareedu barbaadan sirraan bitan waan ta'eef bakka ni jiraame suuqii bareedu takka banattee gar decorኦች አሉ አይደለ የሚያማምሩ decorii babbareedaa kana isteetuma ዝም ብሎ ሰው inni beeyta kaatu sittiin himu ምን የመሰለ girl decorii ምናምን gootee bakka yaabbada gootee habibti teesseetuma asirratti dalagatta. Yaa yaa yaa, garuu yoo uummanni keenya kana xiqqoo isee experiencii isaa qabaate qabaattanii hin qabaatin illee garuu moo kasaare mana madaamitti deebi'a. ምክንያቱም አሁን ለምሳሌ ማኪ ani kanaan dura waggaa 2f skin careii bakka fuulaa san dalagaa ture Bahareen keessatti ለሁለት ዓመት leenjiillee nuu kennanii bakka san dhaabadhee dalagaa ture. Amma waan original fake illee hin beeka. Wanna amma fakkeenyaaf asirra deddeemu kanallee uummanni gurguraa jiru kanallee kanaan durallee uummanni naggaadeen biyya kanaa kana xamadeef wanta isaan gurguraa jiran sani side effect qaba. Amma wanti wan maqaa isaa dha'uu hin barbaadu. ምክንያቱም businessii waan ta'eef. Boru sagantaa jira. Anchi boru wanna sagantaa sanarratti rafee bichaa ibsaan ibsu. Ara waaqisu ara anuu dhufee si kaasa intini maqaa yeroo mul'atu. Yaa, sa'aatii 8 barsan qan kono. Okay, qannuundee. Ee wallaahi guyyaadha bar. Maa galgala nun godhinaanu. Ta'uree sagantaan sagantaa galgalaati miti. Dhaba hedduu irratti argama. Qaamaan eessa? Ee, Finfinneetti. እኔ እኮ በእንትን መስሎኝ እኮ ነው live irratti si'a. Eegaa live irratti maas hordoftoota keenyaaf ni darbare. ሲጀመር live nuti guduraa viidiyoo waraabneetuma post godhuu kaane gan gisee yaadu hordoftoota baay'ee biyya keessaa osoo hin ta'in biyyoota alaatiis biyyoota arabaa keessaas waan qabnuuf kallattiidhaan yoo agarsiisna jennee yaadne. እንደዛም ይሻላል፣ ምርጥ ነው። እና ታዲያ እንዴት ነው አሁን mana keeti moo mana ibsaati? Akka walitti Ibsaa bira malee achi maal fagaate dhageettanii sa'aatii ani mana banee ani mana banee guestii seenurra nuti guestii dhaquu wayya bikka inni achi waan jiruuf. Ayyee guys, dhageettanii borgizeedhaan dalagaa fixanna inshaallah rabbi jedha. Maaltu jira, viidiyoo hin daleene barsaniif yaaru uummanni amma namni osoo sagantaa guddaa akkanaa viidiyoo hojjetaa anis hin hojjenne, innis hin hojjenne. ግን እኮ namni waan isin beekuuf jechuudha. ሰውን ማሳወቅም አይጠበቅባችሁ። ሰው ከከፈታችሁ Yaani ሰው achumarratti Share walii godhan habibti, it's okay. እሱን እኮ ነው የምልሽ። You don't guys ይሄ ዋና እንትን ታተኒ public ስለሆናችሁ እዚህ ጋር Wanti namni beektu ajantaa godhuun nama hedduu 100,000, 50,000, 30,000, 20,000, 10,000 nama fiduu ምናምን akkasitti ምናምን san hin barbaannu. እንደዛ አይነት አለ። በቃ ጥርት ያለ ደስታ ብቻ ነው የምንፈልገው። በቃ ሲገላይ waan gammachuuti waan ta'eef rabshaa godhuun feene saniif beeksisne nuti illee boo busy taane nuti isaan malee. ኢንሻአላህ guys ሰዓቴ ኢንሻአላህ እንደ እንግዲህ ነገር እንደለጋ ላጥ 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 እያለ እንግዲህ ኢንሻአላህ ቦርማን ወለርጋን ከነማን ማንት ያልኩ እና Nuti ganama bar guys bakka ganama laaltanii. Achumayyuu hin beektanii argitanii olaanillee nullee hin beeknu, hundi keenyayyuu seennee maaltu jira jennee oduu fana fana guyyuu hin beektanii mi ijoolleen tini ijoollee matee. Sa'aatii 8 ta Itoophiyaa ta asrii san jechuu sa'a 9, sa'a 8. Sa'aatii 2 biyya kanaa. Sa'aatii biyya kanaa maaltu jira? Wayinii. Saramoonni guddaa qabna guys. Anaa fi ibsaan jaalala walii ibsuu deemna akka harootti miidiyaa irratti koota. Dhageettanii? እንዴ በቃ achumarratti ilaaltanii jennaan maaltu jira? እሺ achumarratti maaltu jira? Ammallee irra deebi'ee uummanni masii gaafata asii galee. So ለማንኛውም guys inshallah wal argaan keenya boru mana isaaniitti haa ta'u, sa'aatii 2 jechuun sa'aatii gadaa booda jechuudha. Sa'aatii 2 biyya kanaa ba'a Dubaay jechuudha. እና inshallah rabbi warra achi warra boru nu haa godhu.